شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا. Dr. Suleymaanii haramaa tokko fakkaatanii akkam dubbii? Wallahi ustaada. Maasha Allah. Maasha Adda Allah. duulee beennu waan gaarii hojjennu haga jirrutti jennaan hoggaa kana nu tanaan jedhan jala deeme. Sidii isaa waan akkanaa kanatti deebii kennina. Maal inni yoo yoom du'a, ati yoom duutan jettaniini? An dhiifama godheeraa fi dhiifama godhee fi liyyi block godhe. La bineensa illee godhinallee nama akkasitti dhiisan. Maaliif jedha, namoonni akkanaa kun laa ya'lamul ghayba illa Allah, Rabbi malee waan boruutu hin beekan. Ilmi nama akkanumaan haasa. Nama ofirraa geessingii haasa'u kan isuma Rabbi haa qajeelchanii too bira lufutu bareeda. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan kiyya, an du'aa'ii gabaabduu takka mubeellee kadhaa, isinillee lubbuutiyyaallee kadhadha. Garuu dhaamsa takka nama jala kana waa barreessaaru kana waa isinii dhaama. Maal isinii dhaama? Nama yoo inni kheyritti nu waame yoo qeenne, yoo inni itti dhiisellee yoo qeenne, yoomuma itti dhiifna mee natti hima. Wallahi baay'ee tokko nama dhiba. Afaata lisaanaa irraa waan takkaa qofa dubbadhe jirtu nagaa, alhamdulillah. Ramadaan Mubaarak, hordoftoonni mubee kiyyaa hundi keessanuu, jazaakumullah khairan, baarakallah. So mana keessa guddisee illee isin hin zayyarree dhiifama. Jiini Ramadaanaa ji'a dhiifamaati. Jiini Ramadaanaa ji'a Quraanaati. Jiini Ramadaanaa ji'a ammallee gara laafinnaati. Jiini Ramadaanaa ji'a namichi itti yaalamu, itti ilaallamu. Rabbiin gaafa Quraana kana Quraana keessatti dubbatu ji'a Ramadaanaa kana zakara Allahu siyaama bayna taqwaa, bayna al-iimaani wattaqwaa, jidduu iimaanaatiif jidduu taqwaatitti dubbate. Jidduu iimaanaatiif jidduu taqwaatitti. Maal jedheeti? Kutiba alaykum siyaamu, yaa ayyuha alladhiina aamanuu, kutiba alaykum siyaamu, yaa ayyuha alladhiina aamanuu jedhee kaase. Kutiba alaykum siyaamu, yaa warra Rabbitti amane, yaa mu'minnan, isin irratti dirqama ta'eera soommana qabuun. Maaliif jedhee, akkamitti jedhee kaa'e? Akkuma warra isiniin duraa irratti dirqama ta'e. La'allakum tattaquun, akka Rabbi sodaattaniif. Achitti illee warra amane jedhee kaase, nama Rabbi yaa nama natti amane jedhee xumurallee hoo akkana sodaattaniif wanni soommanni dirqama isin irratti ta'eef jedheen. Sharafun li ayyaamihaa wa layaalihaa. Wanni Rabbiin akkanatti dubbatee jidduu iimaanaatiif taqwaatitti kabajjaa halkan isiitii fi guyyaa isiitiif Rabbi dubbate jechuudha. Duuba obboleeyyan kiyya. Nam tokko zabana Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam, "Yaa Rasuul Allah, galabatani alfaqru," jedhe. Hiyyuun tun mataa irra na gara galtee jee Rasuulatti dhufee Rasuulaan alayhi salaatu wassalaam. Akkamitti diini Ramadaanaa si'i Rabbitti amante, diini Ramadaanaa sirra dhufee hin beekuu jaanii. Laal, si'i Rabbitti amante, diini Ramadaanaa sirratti hin dhufne, akkamitti iyyuun sirra gara galti jaanii. Dubbiin tun dubbii ajaa'ibaati. Gaaf tokko minbara gubbaa dhaabatanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam "Aamiin, aamiin, aamiin" jedhan yeroo sadi. "Lima ammanta yaa Rasuulallah?" jedhanii gaafatan. Maaliif aamiin jette yaa Rasuula Rabbii jennaan, duuba nabiyyiin alamaa alayhi salaatu wassalaam nama sadihii irratti du'aa'ii ka kadhatu arge, Jibriil jedhan. Jibriil alayhi salaam namni inni du'aa'ii itti kadhate keessaa inni tokkoffaan nama haadhaaf abbaa osoo lubbuun jirtu dhaqqabee du'aa'ii jaraatiin jannatan seene. Namni sun nama hongoo haa ta'u jedhanii abaarratan jedhan duuba Jibriil. Rasuulli jaraa amiin jedhan. من أدرك الوالدين ولم يدخل الجنة بدعائهما رغم أنفه. لما فانو جنان من مر عليه شهر رمضان في العام. Nama jiini Ramadaanaa waggaadhaan naanna'ee itti dhufee walam yastaghfirillaha fi ka achi keessatti Rabbiin hin araarfatin, yaa Rabbi naa araarami jedheeti. Ragiba anfuun jedhan abboo, funyaan isaa biyyatti haa maxxantu jedhan. Haguma dandeetteen Rabbii keetitti dhiyaadhu, toobadhu. Waan hamaa waliin hin jedhin, waliin aarsin. Dhiyaadhu haga dandeetti. Akkana jechuun halkan guutuu dhaabataa bulii miti bar. Irrumaa waa wayi sodaadhu. Nama jiini Ramadaanaa naanna'ee itti dhufee Rabbiin isaa araaramee jannata hin seenin, araarama kanaan Rabbi isaan araaramin, funyaan isaa biyyatti haa maxxantu jedhan nabiyyiin alamaa alayhi salaatu wassalaam. Assalaamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oi ibsaa ibsaa akka fidhatan mute godhadhu taa'i yoo gaaffii qabaattes. Kanaafan isin galchuu didaa tuusin nu galchettan haasaa namaa fixachiiftan. Abshira, abshira. Sadaffaan hoo jennaan, man zukirtu ismii indahu walam yusalli alayya. Nama maqaan rasuula jechuu sallallahu alayhi wasallam biratti dhayamee nagaaf rahmata narratti hin buusin jedhan rasuulli. Nama maqaan rasuulaa biratti dhaamee nagaaf rahmata rasuula irratti hin buusin, funyaan isaa biyyatti haa maxxantu. Warra kasaaraa keessa Rabbi isa haa oolchu jee Jibriil du'aayii kadhatee anaamin jedhee jedhan. Waa sadi qabadhu. Waan laaftuu takka ammoo nu biratti. Womattuu hin laallu. Waggaa gahuun kun waan salphaa miti. Ramadaana seenuun kun waan salphaa miti. Harka keennaan meeqa awwaallee bada jedhan. Bada mubee kiyya salaatul janaazaa hagam salaanne Madiina Masjid Nasrii kanatti. Asumattuu nu biratti. Miliyeenaa miti barti, biliyeenaa dhumateera namni waggaa kana jiru. Hagam. Yaadadhu obboleeyyan kan kee ka Wallotti dheengadda gubate si harka gaafa gargaaraa turte ganda tokko guutuu. Yaadadhu obboleeyyan kan kee ka Wallaggatti mana kumaatiin dhumate. Ka waggaa hadhaa lubbuun jiru. Yaadadhu obboleeyyan kan kee ka hospitaalatti dhumate. Yaadadhu obboleeyyan kee ka mana marruuhin keessaa baate. Ka ammoo uduu jiru du'illee yaadadhu. Ka uduu jiru du'i. Ka kafanellee. Subhaanallah. Ramadaana kana keessa fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Mistara jiru takkattii tana isinii himee namni gaafii qabu tokko tokko haa gaggaafatu. Inni maal inni mistira Ramadaana kana keessa jiru takkaa qofa isinii hima. Hamiimiin keessatti Rabbiin fiihaa yufraqu kullu amrin hakiimin amran min indinaa innaa kunnaa faa'iliin jee Rabbiin. Ramadaana kana keessatti galmeen namaa gara gaggalaa jedhan. Fakkeenya, yoo ana hiyyuun akka katabamtee jiraatte, yaa Rabbi hiyyuu tana narraa kaasi jedhee yoo booyaa jiraadhe, Rabbiin galmee san durummatti gara galchaa jedha. Yoo barana duuta jedhamee jiraate, yoo ana immoo yaa Rabbi umrii na dheeressi jedhaa jiraadhe, Ramadaana kana keessatti Rabbiin galmee san gara galcha. Fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Marri dubbii murtooftee jedhan. Yoo qara dhibeen na murtooftee jiraatte, na fayyisi yoo jedhaa jiraadhe, Rabbiin awwaatee gara galchaa jedhan. Kun dubbi hadiisa illee osoo hin taane Qur'aana, aayata Qur'aanaa kashaaramee hin jirre. Mistara kanatu keessa jira. Kanaaf rasuulli maa marra alayhi shahru Ramadaan illaa jalasa fiihaa i'tikaaf. I'tikaafa taa'u malee hin dabarsine rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kurnan boodaa yoo seente rasuulli dubbii tana beekaniif ishtadda mi'zaara wa ahyaa layla wa eyqaza ahla. Marxoo ufii jabeeffatanii bar. Halkan san salaataa fi Qur'aanaan jiraachisanii bar. Maatii ufii, haadha manaa ufii dammassanii bar. Dhiifama gaafatanii dhiifama gootii fi isiin illee dhiifama godhanii fi marmara isaaniitu. Nama sahaabaa keessaa bar Ramadaana kana keessa khayrii Ramadaana tanaa bitachoodhaaf woma qabu hunda kennee fixatee akka Abaa Bakri Siddiq radiyallahu anhu jaalan Rabbii bitatee bar. Nama duniyaa kana gubbaan Rabbi jannata ragaa isaa bahe. Zuhuriin takkattiin amma salaannu zuhurii gizee biraa bar 70 wal qixxooftii maal jedha? Wallaahi billaahi sadaqaan ammaa tana. Birrii takkaa ati sadaqattu. Ka Ramadaanaan dura birrii takkaa ati sadaqattu. 10n Rabbi sii dabalaami. Ka ammaa tana ati ammoo sadaqattu. Khaaliqul khalqi meeqaan sii dabbala beekta? Tokkottii san 70n Rabbi sii dabala. 70 san takkaa takkaa isin yaaddaan du'a Allah subhaanahu wa ta'ala 10 10n Rabbiin isinii qaba. Guyyaan tunniin hundi isii herreega qabdi. Rabbiin waggaa itti nu haa deebisu. Yaa Rabbi waggaa itti nu deebisi. Yaa Rabbi waggaa illee itti nu deebisi. Hiikkaan illee nu gahi. Yaa Rabbi ummaa fi baabaa Mubaarak yaa Rabbi jannataan nu yaadadhu. Yaa Rabbi firdoosa keessa nu kaa'i. Yaa Rabbi waan inni haadhaaf abbaa ofii irraa yoo maraa sadaqatu yaa Rabbi itti nuu geessi Rabbii kiyya. Ilmaan isaallee guddattee nama isarraa sadaqattu yaa Rabbi nuu taasis. Isallee fayyaa guutuu yaa Rabbi nuu kenni. Allahumma ashfihu yaa Rabbi. Yaa Rabbi nuu aafi. Yaa Rabbi nuu aafi. Yaa Rabbi nuu aafi. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u mubee keenna. Waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu. Ibsaa kiyya waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu. Kennaa waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu. Bismillaahi obboleettii tiyya ta amma seentellee obboleeyyan kiyya warra 450 nu jala jirtan hunda keessanuu waan isin yaaddan Rabbi isinii haa guutu. Ramadaana kana keessa waa dhaamadhu Rabbitti. Rabbitti waa dhaamadhu akka si jalaan kunne. Akkanumaan akka si jalaan kunne. Isii xumuraa. Fiihaa Laylatul Qadr. Galgala kabajaatitu ji'a tana keessa jira. Kurnan boodaa keessa jira. Ta guyyaan isii hin beekamne. Ta namni galgalattii san qunnameetiin jedhe akka nama umriidhaan ji'a 1000 duniyaa kanarra taa'ee guyyama takka haraama hin dalagne sawaaba hagas gahu. Namni ji'a 1000 Rabbiin gabbaree sawaaba argatu ati guyyaa takkaan argatta, waggaa takkaan, guyyaa takkaan, sa'aatii takka keessatti argatta maal jetta? Yoo woggatti deebi'e baatii 83, waggaa 83 fi baatii 4tti herreegama. Innaa anzalnaahu fi laylatil qadr. Quraanni kunillee galgala san keessa bu'e bar. Laylatul qadr jee Rabbiin. Galgalli kabajjaa sun khayrun min alfi shahr. Ayatuma ati qaraate bara. Khayrun min alfi shahr. Ji'a 1000 caalti ibaadaan galgala sanii qofti jee maal. Galgala san kabajjaa galgala sanii irraa malaayikaa takkaa ardii kana gadi bu'ee beenne gadi bu'a jedhanii maal jetta abbo. Tanazzalul malaa'ikaa malaa'ikonni akka jiruun gad bu'an gaafas jedhan. Kheyrii warra dachii kanaa qoodamu kana ajjabuudha. Warruuhu Jibriil illee galgala san keessa gad bu'aa jedhan. Jibriil gaafa Rasuulli Rabbii deeman ergamummaa ofii dirqama ofii fixee tureemi. Laakiin galgala Laylatul Qadrii gara dachii gad bu'a jedhanii maal jetta badabboo gaafas. Allahu Akbar. Tanazzalul malaa'ikata warruuhu fiihaa bi'izni rabbihim. Ba Allah gesagt subhaanahu wa ta'ala ajaja Rabbii isaaniitiin gad bu'anii jedhan. Min kulli amr akkanaan hin bu'anii waa hunda qabatanii gad bu'anii jedhan. Wama hunda waan mubaarakii ta'u mara, waan riyaadii ta'u mara, waan ibsaa ta'u, waan nama kanaa ta'u hunda isaa qabatanii gad sii bu'an jedhanii maal jetta madaabboo? Allahu Akbar. Situ nama waafaqaa yaa Rabbi ati nu waafaqi ilaahi kiyya ati nu waafaqi yaa Rabbi yaa Rabbi ati nu waafaqi yaa Rabbi ati nu waafaqi yaa Rabbi ati nu waafaqi Rabbi si haa waafaqu tokkoo tokkoo keetiitiin Rabbi si haa waafaqu. Salaamun hiya jedhe salaamun hiya guyyaa san namni waliin lolu jedhan abbo waliin falatu jedhan gaafas maal jettan namni waliin lolu jedhan galgala san. Waraabolleen iyyuu lafti nagaa jedhe. Salaamun hiya, hiya salaamun jedhanii maal jetta abbo? Hamma yoomii? Hattaa maxla'il fajr. Hamma fajr baatutti waa takka quf hin jedhan jedhan duniyaa tanarraa Rabbiin tsaxxi isii godhee jedhan. Ammoo nama dadhabsiisallee namni abboo hadhana dabbaraara jedhee masjida dhiisee rafallee jedhan. Of eeggadhaa ammoo waan akkasii sana. Asharal awaakiriin keessatti kurnan boodaa tanarratti hidhaa teessan jabeeffadhaa isiniin jedha. Kurnan boodaa jechuun yoo Ramadaana 20 qabne achirraayi. Guyyaa qaraa keessatti argamti gaaf 21, gaaf 23, gaaf 25, gaaf 27, gaaf 29. Guyyaa tokko Rasuulli alayhi salaatu wassalaam guyyattii Laylatul Qadr argamtu tana Rabbiin itti himee. Rabbiin jibe malaayikaa itti ergee itti himee oduu ummatatti himuuf gara masjidaa deemaaran nama lamaan liqaa irra wal lolaaru dhagaan. Birrii kee anaan kennatu, birrii kee namaaf na dhooggatte, jara lamaan wal lola. Ciqiciqii waa nama dhooggaa mire guyyattis akkasii na dhooggan. Jara dhaabatanii odoo laalan Rasuulli dubbiin sun na harkaa badde jedhan. Rabbiin ammoo beekaa balleesse mubee kiyya maaf jennaan silaa guyyattii san qofa eegee namni masjida dhaqa guyyaa biraan dhaqu. Kheyriin namaa xiqqaatti haa kheyrii namaa baay'attuuf Rabbiin akkas godhee qoma isaanii keessaa balleesse. Kanaaf insha Allah jabaadhaa hundi keessanuu Rabbi yaadaa muraada keenya Rabbi nuu haa ga'u. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Waan isin hawwitan hunda Rabbi isinii haa guutu. Rabbi yaadaa muraada keessa Rabbi isinii haa guutu. اللهم ربنا كن لنا ولا تكن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا. Nu biraa lulluuqiin duubaan dhiyaate du'aayin sa'aatii tanaatu ni qeebalamti. Hunda keessanuu waan isin rakkattan Rabbiin isinii haa guutu. Khayrii ji'a kana keessa dabarfatte bismillaahi mubaarak ya Rabbi sirraa haa qeebalu. Rabbi sirraa haa qeebalu. Waan abbootiin qabeenyaa warri biyya biraa jiruu hin qaabanne of qaabattee amma Rabbi sii laaffiseen miskiinnan shaanxaa Ramadaanaa bittee ittiin geettee bismillaahi Rabbi sirraa haa qeebalu. Rabbi sirraa haa qeebalu. Rabbi sirraa haa qeebalu. Rabbi sirraa haa qeebalu. Anaaf taate Rabbi siin haa jedhu. Yaadaa muraada kee Rabbi sii haa guutu. Hawaasa kiyya hunda keessanuu waan isin hawwitan Rabbiin isinii haa guutu. Muraada keessan Rabbi haa ga'u. Aafiya, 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 aafiya. Ka dhibamtellee hundi kan keetu aafiyaa guutuu Rabbi sii haa kennu. Ka yaaddoftellee aafiya. Yaadni mataan isaatu dhibee bar. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wama si yaachisaa mara sirraa Rabbi haa buusu mubaarak yakuunu sirraa gada xoofne. Hunda keessanuu isin mararraayyuu haa xoofne ijoollee. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Du'aayii fi damma duumee of fidise. Galatoomaa. Baba koo ulfaadhaa galatoomaa. Jazakumullahu khairan. Namni Ijoollee gaa. daqiiqaa muraasaa fi irraa fuffuudhaati. Baay'ee. Kenna. Gaaffii wayii qabdamu. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Nama hunda galchaa gaafachuun hin jabaata ustaaza namni wayii as jala deeme asriin booda so'akkachuun ni taati moo hin taatu kan jedhu waa'ee argeen ture. Bismillah. Asraa durallee asraa boodallee sowaakkachuun rakkoon qabu. Yoomiyyuun sowaakkatan. Dhageessee obboleessu kan amma gaafata turte barreeffama kee argeera. Hayyee warra sirraa gabaabsaa gaafadhaa bu'aa. Muudaan nan baha. Ani gaafii miti ustaaza du'aa kadhachiifachuun barbaade. Haadha koo baay'ee na duraa dhukkuba. Allahu akbar. Du'aa kadhachiifachuun barbaade. Hojiin illee harkaa baddee jirti. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mee bismillah jedhaa Haadha ijoollee. Obboleettii keenya tokko si faaffiin isatti himattee jirti du'aa nan dagatinaa jettee walitti qabaati haadholii danu dhukkufataa wallaahi. Ya Rabbi nuu fayyisi, ya Rabbi nuu fayyisi, ya Rabbi nuu fayyisi, ya Rabbi nuu fayyisi. Ya Rabbi anta shaafi ya Rabbi. Ya Rabbi nuu aafi, ya Rabbi nuu fayyisi. Ya Rabbi fayyaan si harka jirti Rabbii kiyya bismillah. Wanni haadhaa namatti ulfaata. Warri dhabe boo'icharra jira. Warri jalaa dhibamte akkas, warri irraa fagaate akkas. Yaa Rabbi ummaa daamattii tanaa wajjin hanga fi ijoollee haadharraa deeffatte mara isaanii ta'e irraa booyaattu yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi nuu fayyisi. اللهم اشفيها شفاء لا يغادر سقما يا رب. اللهم اشفيها، اللهم اشفيها، اللهم اشفيها. ربي سيها عافي، ربي سيها فيس، ربي سيها gammachiisu. جزاكم الله خيرا ان شاء الله. تبارك السليم. Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baba akkam jirtan? Nagaa akkam jirtan fayyumaami? Fayyaa alhamdulillah. Baba الحمد لله صلى الله عليه وسلم. Mee bismillah jedha. Ati Allah keenya, ati seeka keenya, ati abbaa keenya. Baba, Rabbi umurii si haa dheeressu. Nama sabaafis dhaabbate isini. Abbaa akka keessaniitiin dhabee baba du'aa inaa godha. الله أكبر. الله أكبر. Du'aa inaa godha baba. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر له يا ربي، اللهم اغفر له وآبه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأهلا خيرا من أهله ودارا خيرا من داره يا رب العالمين. يا ربي nu araaramiif. Du'aa'ii ilmoon abbaa ufiitii kadhattu, du'aa'ii ilmoon haadha ufiitii kadhattu Rabbiin awwaata. Waladun saalihu yad'u lahu rasuula keettu jedhe. Yaa Rabbi, akka rasuulli kan kee nu ajajeen si kadhanne, yaa Rabbi nu araaramiif, yaa Rabbi nu araaramiif. Abbama keenya abbaa mubaarakii waliin jannata yaa Rabbi nu galchi. Abbama kiyya waliinuu yaa Rabbi jannata nu galchi. Kenna hunduu abbaan hin jiru, keessaan isiin ammoo qalbiin isii obsuu dadhabde. Yaa Rabbi si kadhanne, yaa Rabbi adda adda nu baaftee boru jannatatti Rabbi waliin nu haa ga'u. Boru jannatatti Rabbi waliin isin haa ga'u ijoollee. Rabbi boru firdoosatti Rabbi waliin isin haa ga'u. Rahmata guddaa dhabne, haadha abbaa ofii ofirraa dhabuun rahmata guddaa dhabne, Rabbi jannata Rabbi waliin nu haa ga'u. Ilma kiyya nama nuun jedhu ofirraa dhabne. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi jannatatti waliin isin haa ga'u. Mubee kiyya Rabbi firdoosa keessatti isin haa gammachiisu. Ammoo jannata keessatti Rabbi akka jannata keessatti qanani'aan Rabbiin manaa ammoo isinitti haa mul'isu. Rabbi qalbii keessan gadaa dhaabu. Rabbi badii isaanii irraa haa dabruu fi khayrii isaanii Rabbi irraa haa qeebalu. Rabbi jannataan nu haa yaadatu. Yaa Rabbi jannataan nu yaadatu. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Yeroo Umurii dheeraa barbaada. Isaanii dabalan bakka wayiititti arguu biyyaa baate. Isaanii waa ijaarachuudhaaf baate. Gaafa galan isaa waliin gaachanaanii bareeduuf baanii qe'ee gaachana qabdu keessaa baanii qe'ee gaachana hin qabnetti gaafa galan haga ulfaatu beeki. Bismillaahi rahmaani rahiim. Obboleessa kiyya, Rabbiin jannataan sii haa yaadatu. Rabbi firdawsa sii haa galchu. Rabbi jannataan sii haa yaadatu. Yaa Rabbi jannataan nuu yaadadhu. Yaa Rabbi jannataan nuu yaadadhu. Rabbi jannataan sii haa yaadatu. Rabbi umrii sii haa dheeressu si'u. Nama ilmaan tantee du'aa'ii irraa deeffattu Rabbi si haa godhu. Muraada kee Rabbi si haa ga'u. Yaa Rabbi, yaa Rabbi si kadhe. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi si haa araaramuuf. Rabbi jannataan si haa yaadatu. Rabbi ganda jannataan si haa kaa'u. Rabbi umrii dheertuu Rabbi si haa kennu. Beekiyya, Rabbiin hajaa tee bara walis si haa qabu. Obsa Rabbi si haa kennu. Rabbi gadi sin haa dhaabu. Ramadaana kana keessa Rabbi nu haa milkeessu. Yaa Rabbi, Ramadaana kana ka keessatti milkoofnu yaa Rabbi nu taasisi. Jazaakumullah khair baabaa keessii kadhadhaa. Amiin, amiin. Isinillee umurii keessan Rabba dheeressu. Rabbiin umurii keessan haa dheeressu. Rabbiin amma ardiin samaayin, amma ardiin samaayin taa'e Rabbi isin haa teessisu. Jazakallah khair. Amiin, amiin. Waan isin qabdan keessa barakaa Rabbi isin haa kaa'u. Waan isin qabdan keessa barakaa Rabbi isin haa kaa'u. Barakallah. Mubaarakiin Waan isin yaaddan, Mubaarakiin illee naa kadhu. waan isin yaaddan, waan isin yaaddan isiniin Rabbitu wal beeka. Rabbiin muraada keessan haa guutu. Amiin, amiin. Mubee illee Rabbi muraada haa guutu. Du'aa godhiif. Eega mubaarakiin kanallee Rabbiin haajaa isaa akiraaf duniyaa Rabbiin isaaf haa baasu. Amiin, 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 amiin. Obboo walumatti qaba keessan Rabbiin haajaa keessan isiniif Rabbitu wal beeka, keessa keessan isinii Rabbi wal beeka, haajaa keessan Rabbiin waliin isin haa ga'u. Amiin, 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 amiin. Akkana keessa gooftaa, yaa Rabbi gooftaa hanqoo ati soomana afaanii qabnaa, yaa Rabbi du'aa'ii kana keenya yaa Rabbi yaa Allah nu taqabbali, yaa Rabbi haajaa keessan mara isinii haa baasu. Allahumma amiin. Haajaa keessan isinii haa baasu. Haajaa keessan mara isinii haa baasu. Obboo haajaa keessan nuti hin beeknu, isinii Rabbi wal beeka, Rabbi waliin isin haa ga'u. Allahumma amiin. Allahumma Mubaarik kanallee gooftaa kan qo'ate. Yaa Rabbi gooftaa koo amma ardii samaa hin ta'a, yaa Rabbi teessi gooftaa. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi gooftaa kan qo'ate. Yaa Rabbi gooftaa kan qo'ate. Yaa Rabbi isinillee gooftaa kan qo'ate. Isinillee gooftaa kan koo akiraattis duniyaattis Rabbiin isinii haa dabarsu. Amiin, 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 amiin. Jazakallah khair bareedaa. Yaa Rabbi nu dhaga'i gooftaa. Yaa Rabbi nu dhaga'i gooftaa. Yaa Rabbi quwwaan keeti, kuduraan keeti, yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi gooftaa kan kooti haajaa, yaa Rabbi haajaa jara kanaa yaa Rabbi baasi. Yaa Rabbi gooftaa kan koo moomina moomintiitti kan du'an yaa Rabbi kiisi gooftaa koo sa'aa kana keessa. Allahumma amiin. Allahumma amiin. Gooftaa. Yaa Rabbi sa'aa kana keessa maleekaa rahmataa yaa Rabbi itti qabbi gooftaa. Yaa Rabbi gooftaa kan koo moomina moomintittiidha sa'aa kana keessa maleekaa rahmataa yaa Rabbi itti qabbi. يا الله، اللهم ربنا آتنا في. الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل. Jazakallah khaira sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyi. Jara keenya dhiifama xiqqoo nu biraa batarree gahaa jira. Baabaanis immoo sa'aatii kana eenyuun biiziidha. Akkasiin gaaffiidha. Ergataa jirtan nama hedduu argaan jira. Garuu immoo yeroo nu daangeessaa inshaallah sagantaa qabatanii dhufanii yeroo biraa bakkuma arginetti oltti seennee gaafachuu nama nu diduu miti baabaan keenya. Akkasitti qoba qabaadhaa, inshaallah walitti deebina, akkas wayya. Warri seene, warri asirra seene. Assalamu alaikum warahmatullahi Walaikum wabarakatuh. assalam warahmatullahi wabarakatuh. Gabaabsa gabaabsa gaafadhaa warri seentan. Ustaaza, gaaffii xiqqoo tokko isin gaafadha eegan. Maanni beektu warri biyya kanaan wajjiniin salaannu warra harka gadi dheeressee salaatudha. Yeroo baay'ee jaraa wajjiniin salaata. Salaanni jaraa wajjin salaatu kun akkamii jedhe yeroo hunda gaaffii natti ta'a. Biyya kam jirta? An biyya Omaan keessan jira. Ah, harka gadi diriirsanii akkana fakkaatan. Harka jara. Eeyyee, akka sanatti hin kaatanuu aamiin isin jedhan ol kaasanii akkuma ati gadi diriirsanii salaatu. Akka keenyatti salaatan. Salaamataas gar tokko qofatti ba'u. Ajaa'iba rabbiiti wallahi. Ati ittuma hidhadhu, waan biraa salaanni kan kee ati nagaya, ati salaata hidhatte malee waan biraa hin qabdu. Dandeettee hojjabaatee yookaan masjida biroo baatee humna qabaattee irraa achi bahuu waan hin dandeenyeef rakkoo qabu. Salaanni kan kee qulqulluudha, baabaa kiyya. Rabbi sirraa haa qeebalu. Amiin, amiin, amiin. Barakallahu fiik. Amiin, baabaati. Hayyee. Wayi baaba anuu gaaffii qabuuni. Yaa Rabbi umurii naaf dheeressu. Keessaan gaafadha yookiin immoo osuma irratti namaa fakkeenya akka ta'u. Tole. Haadha abbaa ofirraa ajjaamuu hin danda'u utuu ofiin ajjahin dirqama ofii ajja'uun. Awwala ofirraa hajjii qaba. Hajjaan nafsi ka jedhaniimi. Summa hajjaan shubrumaa jedhan. Gaaf tokko labbeekaan shubrumaa jette gabrittiin takka rasuula rabbii biratti. Man shubrumaa jennaan, qariibun lii wa akhun lii, nama na dhiyaatu yookaan obboleessa kiyya jettee jennaan, hajji an nafsika summa an shubrumaa jedhanii rasuulli. Dura ofirraa hajjiitii achi booda shubrumaa irraa hajjitaa jedhaniin. Ah, yaa rabbi, umrii nu dheeressi gaa. Achiin nu ga'ee jiru haala nu mijeessaa malee. Bismillah hidhatta yoo rabbi jedhe inshallah. Bareedaa si eegan. Rabbi si haa dhaabu. Rabbi si haa dhaabu. Warra dheebu. Warra ganda haramaa dhaquu dheebottan rabbi si haa dhaabu. Haramaa dhaquu yaa rabbi nu dhaabi, mucayyoon takka jala kanaa haa dhaab abbaa kiyya. Hajjii osoo hin dhaabin akka rabbi nan fudhadhe jetti, kunoo Oromiyaan biyya koo jetti, bismillahi rabbi achi na haa dhaabu. Haadhaaf abbaa isii waliin rabbi achi haa dhaabu. Mubaarakii kiyya duursee nama bara bismillah achi rabbi si haa dhaabu. زيارة الحرمين rabbi si haa fedhu, فوز الدارين rabbi si haa fedhu. لبيك اللهم لبيك jechuu rabbi si haa fedhu. Bismillahi ganda haramaa rabbi si haa dhaabu. Harama lamaan rabbi si haa dhaabu. Yaa rabbi harama naa dhaabi. Mubee rabbi harama si haa dhaabu. Yaa rabbi harama naa dhaabi. Yaa rabbi harama naa dhaabi. Amiin. Nama ganda sanitti yaamame waliin bar nama tokkotu ganda san jaalata. Ganda san dhaqee gale. Ganda san dhaqee galee fayyaa dhabe. Fayyaa dhabe. Maali jennaan, manaabaan arge malee anama makka argee galee jee bukkure biyya keenyatti dur. Achi amma adda hadraa baasaa irraa qabaa jee waalleen qabaa inni. Achitti mee baasi nama jennee morrummaan dhaqee hubate. Ka duraa caalaa gubate rasuulii jee bukkure. Nama bakka kana morrummaan dhaqee hubate. Ka duraa caalaa gubate jee. Gandi sun ganda quufanii miti. Shee Qaasimiin yoo bakki jiraate naa galcha. Ayyee. Assalamu Wanta kun jalaa gadi bu'aa. Waalaikum salaam. Bismillahi rahmaani rahiim. Mee gisee tokko irraa amiin jedha. Amin. Mubaarakii ni jaalattanii mi jaalatan? Mee namni mubaarakii rabbumaaf jecha jaalatan. Sirri jaalan. Namni rabbumaaf jecha jaalatan daqiiqaa takka amiin naa jedhaafi. Amiin. Bismillahi rahmaani rahiim. Yaa Rabbi akkanaadhaan. Yaa Rabbi haramanaadhaan. Maatima isaa malee ila tokko tokko barreessaa, hawaasni akka itti si jaalatu madabbo. Lakkoofsa tokko tokko barreessi warri mubaarakii jaalatu. Ajiib. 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 Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Yaa Rabbi, yaa Rabbi makka nuu dhaabi Rabbi kiyya. Yaa Rabbi ganda haramaa nuu dhaabi. Yaa Rabbi ganda haramaa nuu dhaabi. Harama lamiin yaa Rabbi nuu dhaabi. Yaa Rabbi harama lamiin nuu dhaabi. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Rabbi achi nuu haa dhaabu. Oromiyaan biyya koo waliin Rabbi achi haa dhaabu. Sheekh Qaasimii waliin Rabbi achi haa dhaabu. Obboleeyyan kiyya warra ganda saniif dheebote hunda waliin Rabbi achi haa dhaabu. Yaa Rabbi mubee achi naa dhaabi Rabbii kiyya achi naa dhaabi. Zamzama achii san naa obaasi Rabbii kiyya. Amiin yaa Rabbi. Zamzama achii san nuu obaasi. Qorsi martuu huduuda qabaa qorsi huduuda hin qabne addunyaa irra bar zamzamaa beektu ijoollee. Qorsi martuu huduuda qabaa beektu. Luka nama dhukkubeef kiniinii mataa fudhatanii. Ilkaan nama dhukkubeef kiniinii garaa fudhatu hin fudhatanii jechuudha. Laakiin asirraa qabee dhibee mataa kanarraa qabee hamma lukaa nama dhukkubuuf zamzama qofa qorsaa bara. Sanuu biqawli nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam doktora aalama rasuula rabbiititu ajajee bara. Maal jedheet? Maa'u zamzamin limaa shuriba jedhan. Bishaan zamzamaa wama dhuganiif namaa ta'a jedhan. مصداقا لقول النبي صلى الله عليه وسلم كنا في الحرم على الاتخاف waan nyaannu qabnu karaa yoo baane bakka nu jalaa fudhatanii rakkanne beela nu haa baasu jennaan niyyataati timiruma qofa waliin bishaan zamzamaa dhugaa turre wallaahi guyyaa 10f osoo waan nyaanne timira firee 2 fi 3 waliin soommana qabne hin dhibamne maal jettan madhumaan nussufamne soomallee dadhabne maal jettan jedhan beela nu haa baasu jennee niyyannee nu ibaadaa irra teenna. Waggaa 8 fi 9 akkasitti dabarsine Ramadaana keessa. Limaa shuriba jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Zamzama laastikiin fe'amee dhufee miti achumatti of jalaala burqisan Rabbi si haa obaasu mubaarak kiyya. Sheekh Qaasim, salaamu alaikum. Ustaaz Qaasim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan? Irra jirtu. Sheeka gaafii takka qaba. Gaafii takka qofa gaafadheen bu'a. Gaafadhaa, gaafadhaa, barakallah. Birri baankii irra jirtu irraa akkamitti zakaa irraa baasan waggaa 2 irraa birri baankii jirtu. የአንድነት የህብር ቀለም የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት።